Guyyee qindeessa kaataas mana murtii olaanaa godina Baalee kabajamoo obbo Getaachoo Tasfaayee itti gaafatamaa waajjira naamusaa fi inspeekshinii mana murtii olaanaa godina Baalee kabajamoo Haaji Qaasim Usmaan walitti qabaa abukaatoo godina Baalee kabajamoo toota pirezidaantota aanaalee godina Baalee fi kutaa magaalaa godina Baalee irraa argamtan akkasumas kabajamtoota kaabinee aanaa keenyaa kabajamtoota haadholee siinqee kabajamtoota abbootii murtii manneen murtii aadaa hundumtuu baga nagaan dhuftan isiniin jechuu barbaada. Hunda dura sagantaa eebba konkolaataa sababeeffachuun qaamolee qooda fudhattoota galateeffachuu fi beekamtii kennuu akkasumas barreeffama gabaabaa mata duree hojiirra oolmaa riifoormii fi meeshaalee jijjiirama manneen murtii Oromiyaa fi imala hojii mana murtii aanaa Diinshoo ji'oota 10 darban jedhuun sagantaa marii manni murtii aanaa Diinshoo qopheesseef jecha waamicha keenya kabajanii gara aanaa seena qabattii seensa godina Baalee gara aanaa Diinshootti baga nagaan dhuftan irra deebin anaa dhufu jenneera. Akkuma beekamu manni murtii qaamolee mootummaa sadan keessaa qaama seera hiiku ta'ee heera mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaatiin hundeeffamee gahee hojii isaaf kenname raawwachaa tureera. Manni murtii keenyas akkaataa karoora qabamee fi karoora alatti gama mana murtii keenyatti hojiileen hojjetamaa turaniiru jiru. Karoorri qabame bu'aa irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u, bu'aa waliigalaa amantaa uummataa horachuu, bu'aalee giddugaleessaa 4 fi bu'aalee battalaa 16 milkeessuuf hojiiwwanii fi tarkaanfiiwwan adda addaa fudhatamaa turaniiru. Gama qulqullina fooyyessuutiin wal qabatee hanga barbaadame ta'uu baatus hanga tokko fooyyee kan jirudha. Gama dhaqqabummaa si'oominaa fi bu'a qabeessummaa tajaajila abbaa seerummaa dabaluutiin wal qabatee sarara intarneetii keenya qarshii 150 ol baasuudhaan gara ooptikaal faayibariitti jijjiirree kan jiru ta'uu isaati waayitaawwan kennamaa kan turedha. Mooseejii sirna dabaree abbaa dhimmaa addatti iddoo isaaf mijeessuun iddoo aaragalfii abbaa dhimmaa tolchuun kallattii abbaan dhimmaa dabaree isaa itti eeggate akka keessummeeffamu taasifamaa tureera. Maashin sagalee waraabuun dhimmoonni yakkaa hundii fi hariiroo hawaasaa parsantii 50 ol waraabamaa turee jira. Sirna oliyyanni abbaa dhimmaa gara e-faayiliingiin ergamu diriirsuun galmeewwan keenya yeroo ji'a 10 kana keessatti ergaman hundumtuu karaa e-faayiliing qofaan ergamaa kan turanidha. Teknooloojii abbaan dhimmaa mana murtii aanaa taa'ee oliyyata isaa mana murtii oliyyata dhaga'utti falmatu tajaajila viidiyoo koonferansii akka mana murtii aanaa Diinshootti komiin irratti ka'aa ture guututti maksuudhaan abbootii dhimmaadhaaf tajaajila kennaa jirra jechuudha. Akkasumas dhaddachi viidiyoo koonferansii akka mana murtii keenyatti hin turre amma garuu addatti hundeessinee jira. Iftoomiin dhaddachaa dabaluuf CCTV kaameraa akkasumas fuulduree mana murtii kanarra kaameraa galee kan jiru ta'uu isaati. Sirna galmee teknooloojii ammayyaan soofti kooppiitti ittiin jijjiiramee qabu waliigala Oromiyaatti kennamaa ture. Gaaddisni manneen murtii aadaa gonkumaa kan hin ijaarramne, galii gonkumaa kan walitti hin qabamne, barreessaan gonkumaa kan hin qacaramne, leenjinis yeroo tokko qofaaf jaarsolee manneen murtii aadaatiif kan kenname yoo ta'u, ji'oota 10 asitti garuu xiyyeeffannoo olaanaa mana murtii aadaatiif kennuudhaan hojiilee gurguddoon hojjetamaa tureera. Haaluma kanaan gaaddisni manneen murtii akkasumas barreessitoonni manneen murtii aadaa hundaaf qaxaramanii kan jiran leenjinis yeroo 3 oliif kennamee kan jiru ta'uu isaati. Gama bilisummaa itti gaafatamummaa iftoomina mana murtii fi abbaa seeraa cimsuutiin wal qabatus bilisummaa fi itti